Obboleeyyan Islaamaa, mata dureen gorsaa irraa haala nuti amma keessa jiru, taatee amata muraasa booda, amata muraasa dura nu mudatte, ta beekaa fi wallaalaan, laafaa fi jabaan, dhiiraa fi dubartiin, xiqqaa fi guddaan tokkollee nu jalaan bahin, biyyoonni duniyaa gubbaa jiru, biyyi qabeenyan guddattee fi ta jiddugalaati fi ta qabeenyi sii xiqqalleen ta jalaan bahin, zaahiratu ghalaa'il as'aar, waa'ee qaalommina jireenyaa waan jedhan jechuudha. Haalli kuni biyya guutuu keessa wal ga'ee rakkoo isiidha, xiqqaanis dhandhamee, guddaanis dhandhamee, dureessinis hiyyeessinis, hamma wanni tun haasawa nama gurguddaatii fi nama xixiqqaa, bakka namni itti wal ga'eettis, bakka namni buna dhuguttis, wa khalfa shaashaatil i'laam, miidiyaalee adda addaa duubaas waltajjiin adda addaa waa'ee kanarraa taasifamtee, waraqaan qorannoon adda addaa waa'ee kanarraa dhihaattee, gaazixaaleen adda addaa, oduuleen odeeffannoon adda addaa haasaa kana malee haasaa biroo dhabde, ilaa ammallee addan dhaabbatin ittuma fufaa jirtu, waa'ee qaaluminsa jireenyaa jedhamu jechuudha. Namni guddaanis xiqqaanis, dhiirtinis dubartiinis, bakkuma hawaasni jiru hundatti haasawni hawaasaa kana tahe jechuudha. Rakkoo tanarraahi haasoyna. Rakkoon tun rakkoo dullattiidha. Rakkoo dullattii gadaa ummatoota dabrees mudachaa turte. Gadaa Nabi Muhammad keessas mudatte sallallahu alaihi wasallam. Sahaabonni himannaa dhufan. Yaa ergamaa Rabbi, ghala si'iru. Meeshaan akkaataan magaalaa qaalawe, gatii magaalaa tana nuu tasgabbeessa. Meeshaa tana waan bitamee gurguramu, akka namni nutti ol hin fuune gatii madaalawaa tokkorra nuu dhaaba ja'anii iyyannaa Nabi bira dhufan sallallahu alaihi wasallam. Akkana ja'aniin: inna Allaha huwa al-musa'iru wa huwa al-qaabidu wa huwa al-raaziqu. Hawaa qaaleysu Rabbi, hawaa namarraa qabatus isa, kanama razzaqus isa. Ani magaalaa ummataa jidduu seenee waa murteessuu hin danda'u. Ani Rabbii kiyya qunnamuu barbaada. Haala tokkoon keessan horii narratti hin himanneen, dhiiga narratti hin himanneen jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rakkoon tun rakkoo dullattiidha. Rakkoon qaalommina jireenyaa rakkoo dullatti. Laakiin hawaasa rakkoon sun irra dhuftuutu wal dhabaadha. Hawaasa har'a jiruu fi hawaasa gaafa san rakkoo tana dabarseetu, sadarkaan iimaana isaatii fi sadarkaan inni Rabbi irra irkatuu fi hawaasa saniif takkaa ajandaan taane rakkoon jechuudha. Hawaasa saniif ajandaan taane irralleen haasawama. Laakiin har'a nuuf rakkoo haasawa nyaataa dhugii fi hirriiba nu dhoorkiterraayi jechuudha. Obboleeyyan Islaamaa, qaala'uminsi jireenyaa akka caalamatti. Ammoo wanni wal dhabu, ummanni biyyi rakkoon tun itti buute humni qabeenya siidhaa wal dhabaa ta'uu. Warri humni qabeenya isaa jabaadhaa rakkoo tana injifatee wajji deemuu danda'e. Warri immoo qabeenyi isaa laafaa, jiddugalaa yoo irraa gadii, rakkoo tana wajjiin cinqame. Rakkoon ammoo rakkoo duniyaati. Aalama guutuuti. Waan dowlaa tokko mootummaa tokkotti irkisan, yoo biyya takkatti irkisanii takkarraa walaba, yoo namoota muraasatti irkisan, yoo bulchiinsa yeroo takka jirutti irkisan, Yoo namoota dhaabbata wayii muraasatti irkisaniimi rakkoo duniyaa guutuu wal geeyse jechuudha. Rakkoon tuni waan ilmi namaa itti haajamu, waan meeshaa jaarmayaa ta'us, waan nyaatamu ta'us, waan dhugamu ta'us, waan uffatamu ta'us, dawaa namni dawummaaf itti haajamu ta'us, wal'aansa namni dhukkubsatee wal'aannatu ta'us, bakka hunda wal geessitu. Waan silaa ilmi namaa itti haajamu mana kireeffatu ta'us, makiinaa yaabbatu ta'us, gaaza inni itti naqatu ta'us, wanni takkallee nu jalaan baane ilaa buna inni dhugu ga'utti jechuudha. Dubbii ajaa'ibaati qajeelloon laale. Rakkoo tanaatu nama harka seene. Jidduu tana hoggaa haalli kun mudate warri galiinsaa xiqqoodha. Warri galii xiqqoo qabu rakkate. Kiishni isaa waan kana ba'atuu dadhabe. Wanni inni qabu waan isa mudate kana ba'atuu dadhabee rakkate. Warri immoo duraanuu miskiina ka durumaanuu harka rabbii isaa eeggatu rakkoo inni qabu irratti rakkoon itti dabalamte. Cinqii inni keessa jiru irratti cinqiin itti dabalamte. Hiraar gadda keessa jiru dabalame. Beek wama xiqqoo qabuun waa bitatus waan inni bitatee gale raashina ta'us waan nyaadhamu ta'e inni bitatee gale barakaa keessaa fuudhe rabbiin. Rabbi akka fedhu dalaga. Wanni namni bite torbaan hin geessu, guyyaa 15 hin geessu. Dhi'uma sana hin binne lolli haasawni manaa kana ta'e torbaanuma dabre hin binne odoo baatiin geenye fixxanii odoo guyyaa 15 hin geenye dhuma haasawni kana ta'e barakaa fuudhe rabbiin. Barakaa dur Aishaan suguda tokko haga dandee tokko rabbi na haasee saffaree na jalaa dhume jira. Nabi sallallahu alayhi wasallam aannan qodaa tokko aannan geeba tokko nama 70 obaase. Geeba tokko nama 70 obaase irraa hafe. Barakaa santu fuudhame. Barakaa re'ee takka suguda tokko wajji waraana guyyaa Ahzaab duula nama 100 lakkaa'amu nyaachisee nyaanni lafatti hafe. Bishaan dhaphii lamarraa nama 300,000 wudu'achiise. Barakaa saniitu fuudhame. Waan qabnu keessaayis barakaan fuudhame. Jiruun ni qaaloyte. Waan arganne keessaa barakaan fuudhame. Izan rakkoof saaxilame. Rakkoo amma jirtu tana haala amma mudate kana gaggabaarsee tuttuqa. Haalli amma mudate kun sababaa hedduu qaba. Sababaan takka sababuma zaahira kana hayyoonni diinagdee khubaraa'ul iqtisaad hayyoonni diinagdee duniyaa warri qoratu yaadatti kennu. Tanaaf akkana taate, tanaaf akkana taate, doolaara qaalawe, biyya meeshaan irraa dhuftu santu rakkoo mudate, sababaa akkanaa dhufu, sababaa dhibeenyaa irratti hojjetu khubaraa'ul iqtisaad warri kun zaahira kana irraa haasawan hiikaa adda addaa itti kennan, hiira adda addaa itti kennan, sababaa akkanaa qaalomminni mudate, sababaa akkanaa qaalomminni dhufe, sababaa akka kanaa meeshaan xiqqaatte, sababaa kanaaf kun tahe ja'amee waan rabbi isaa mul'ise irraa haasawu. San qofaami. Nuti immoo akka nama gabaabbatu hin qabu. Tana qofalleemi. Tunilleen akkuma jiru ta'uutu mala. Tamtu keessaa dhugaa tamtu dharalleen jiraatu. Haalli lafa kaayamu kunis akkuma jiru tahee ammoo akka ummata islaamatti ilaalcha laaluun qabna sababaatan. Sababaatan ija manzaraa islaamatiin, manzaraa islaamummaatiin zaahira mul'ataa kana osoo hin tahin keessi waan kanaa maali jennee laaluu nu barbaada. Qur'aanni hadiisni kanatti akeeka yeroo hundaa'u aayaanni hedduun hadiisni hedduun wanni ilma namaatu rakkorraa, balarraa, musiibarraa, dhibdeerraa, dhukkubarraa waan nama yaachisu waan ilma namaa gaddisiisurraa wanni ilma namaa tuqe hundi sababaa badii isaatii jira. Mimmaa khaxii'aatihim ughriquu fa'udkhiluu naaraa. Tuuta Nuuhirraa hoggaa dubbatu. Sababaa badii isaan dalaganiitiif bishaaniin nyaadhamanii achumaan ibidda dabranii jee Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Aayaata biroo keessatti fakullan akhadnaa bidhanbihi. Tuuta halaakam, warra qilleensan halaakam, warra dachiin sossooteen, warra malaayikaan itti iyye, tuuta san hunda hoggaa lakkaa'u Rabbi subhaanahu wa ta'aala fakullan akhadnaa bidhanbihi. Hunda isaaniitu sababaa badii isaaniitiif isaan qabnee isaan adabnee jira. Rabbi subhaanahu wa ta'aala wayta rakkoo tana laalu dhugaan tun nu harkaa ba'uu hin qabnu. Dhugaa tanarraa fagaachuu hin qabnu. Dhugaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala Qur'aana keessatti lafa kaaye. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat eydiikum. Balaan takka ta isinif buutee isin tuyxe sababaa waan harki keessan hojjetteetiif. Awalammaa asaabatkum musiibatun qad asabtum misleyhaa qultum annaa haadhaa qul huwa min cindi anfusikum. Balaan takka wayta isin tuyxe, balaan takka isinif buute, akkamitti balaan tun nu dhufte, eessarraa nu dhufte, karaa kamiin nu argatte, karaa kamiin nu dhufte jettanii gaafattanii, qul huwa min cindi anfusikum, isin biraa hiji'iin jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Idan wanni ilma namaa tuqu Quraanni akkana akeeka. Wannummaan fedhe ta ilma namaa tuqu duniyaa tanarratti abbuma fedhe nama Rabbitti amaneef qorannaadha, warra Rabbi hin beeyneef adabbiidha. Namni ibidda kanaan hin adabamin tokkollee nuun jiru. Amatuma muraasa dura ikonomiin duniyaa gaaraa gaggara galtee biyya silaa guddoodha ja'an namni mana kireeffatu dhabee hulaa duratti kaampaaniin manaa meeshaa isaanii hulaa dura gabbaaf. Yeruma gabaabduu beek. Amatuma 2-3 dura koronaan duniyaa tana guutuu laamsheessee ilmi namaa akka itti bobba'ee galu dhabee waan birootiimi akka itti wajji dhaabbannuu fi assalaamu alaikum jennee harka wal fuudhullee nu jidduu dhabame. Yeroo gabaabduu beek, duniyaa waan guddoo sitti hin fakkaatin. Galgala tokkoo fi ganama tokkotti daqiiqaa takkitti Rabbiin duniyaa tana guutuu zeeroo godhaa beek. Agarree aayaata hedduu beek. Dhukkuba adda addaa odoo dhukkuba hoggu takka dhukkuba namaa, hoggu takka dhukkuba loonii, hoggu takka dhukkuba lukkuu, hoggu takka dhukkuba waan namni lakkaa'u hin finne. Duniyaan tun guutuun ittiin mokkoramaa turte ilaa du'arra jirrutti. Haalli nuti ilaallu immoo akka nama dhukkubas dhuunfatee dhuunfaa jala oolchee waan xabiicaa jedhan tafaxroo waan jedhan guutuu dhuunfatee kiisha kaayyatee akkas nu qaraa turanii beek. Akkanaan nu himamaa tures hunda kiisha kaayanne nuun jaamaa ture. Kiisha kamti kiisha urate moo eessa yaa'e dilli kun? Miskiina lafa sii gala. Kiisha urate dilli dhukkubaa, dilli rakkoo, dilli kun eessaa bahe? Maaliif jiruu qaala'uu dhoorkuu dadhabe? Biyya qof, duniyaa qof, Itoophiyaa qofa sitti hin fakkaatin. Waa'ee hajjiitiif bara dheengaddaa warra nyaata hujjaajaaf dhiheessu, kaampaanii nyaata hujjaajaaf dhiheessitu irra naannawaa tur. Rakkoon isaan alaalalan rakkoo dinnichaatii fi shunkurtiiti duuba. Miskiina wallah. Si gala amma? Waan riyaala 20 bitaa turre amma riyaala 60tti dinnichaa bitu jirraa jaantu. Akkasii beek. Ganduma keenya kanaa fi Adaamaa fi Itoophiyaa qofa sitti hin fakkaatin. Guutuu duniyaa aana'uuna qaraayise Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Kuni sababaa keessanii jaa. Rabbi subhaanahu wa ta'aala nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akka takka yoggaa ummata tokko keessa dirree baate. Badii ulfaattuun badii xixiqqollee ni beek. Badii ulfaattuu argaa fi dhageettitti hin tolle. Dirree baasanii itti hojjetan. Badii san zigaala malee, sodaa takka malee, saalfii malee dirree baafatanii badii san hojjetan dhukkubaa fi dhukkuba takkaa warri amma dura dabreen arginii Rabbi isaan mokkora jee nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Laddachii Rabbi dhukkuba takkaa akaakoon keenyallee hin dhageenye beeku warra dura achi fagoo saniimi. Dhukkuba takkaa akaakoon hin dhagayin, ka akkoon hin dhagayin. Dhukkuba saniin halkanii guyyaa nuti naafi ati Halkanii guyyaa ummanni kun dhukkuba saniin waxalamaa jira. Wayta isaan saffara ir'isan, wayta miizaana ir'isan, utuutti tun miizaana irrifte, saffara irrifte, caamsaa, qaxxii fi rizqiin xiqqaatuudha Rabbi isaan mokkora jedhu. Bara dheeraa dura hime Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rizqiin roobni qaqal'atu, rizqiin ilmi namaatti hin jiraatu xiqqaatu. Hanqina oomishaa, hanqina beeyladaa, hanqina jiruu fi jireenyatiin Rabbiin isaan mokkoraa jaatu. Ammas mootiin mataatti jabaatuu jedhu. Kanaan mokkoramte. Duniyaan hoggaa akkana dalaydee jira. Hoggaa zakaa dhoorkatan rooban samirraa mura je. Wallaahi osoo bahaa inni dachiirra hin jiraanne roobni roobu je. Nabii jaabeek alayhi salaatu wassalaam. Osoo beeyladaan afaan hin beeyne dachirra hin jiraanne silaa akka ilma namaati roobni samii roobu je. Laali dachii Rabbi. Badiin dachii wal geesse, badii wajji wal barre. Namni silaa badii jibba jedhanilleen hundi wajji wal barre. Kaan gurratti barre, kaan ijaan barre, kaan harkaan barre. Hundi baramte. Wanni hamtuun takka hin jirtu, hamtuu yoo jette nagarsiisi mee waan sitti hamtuudha. Hundi nu bira bareedduu taate. Nuu dhaaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Warri amma dura dabre balaan ka buutuun diliidha jechutti amanan. Wanni fuudhamtuunis tawbaadha jechuu amanan. Kana mallattoon isaanii. ما نزل بلاء إلا بذنب ولا رفع إلا بالتوبة. خنت أمنا خنا ملتون ثاني خنا دادنون ثانيتيس. جزاء مع سيادة دنيا تنرت قلني مع سيادة آخرة در ربنا ما قلت دنيا رد الوهن في العبادة والضيق في المعيشة. واني قبرتي بقى دلاويتي مكرم عبادة ربي تقول في سجد عبادة ما سيقول فاتح تنا مكران دراجة هو نبي قبرتي ربي دلاو عبادة سيقول فاتح جروتو سيركز ركنا جروت سيركن ركض خنام مكرم مكراساني جيتو رب سبحانه وتعالى قبرو تنسى وقا أكمل دلقا أبداً دون أدب ننديس أدبي قرقدو دكرا دقوقو سببا نبي محمد الرأولك صلى الله عليه وسلم. ألم ترى أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. أما تأتي وقتاك وقولا ما يسام مكران أرغني لالني مكران دادة نلين توبة نلين إيادة والربدو دبي سنقوتي والربدو إيان سنقوتي والربدو تاو إيان سنقوتي. أمة الرتي واني دركما بلان تنهافودم تو يوم بربادا قم ربي توبة ديبو أكنا دبين قبابني بيخ فرمانينيس كنا بيخ بدين قرين أكا غندر توبة قرين بدين قرين أكا أنفت قرين بدين قرين أكا ماتيت بدين قرين أكا بيات دوغوغورا بيان دلقمي نمي لما سجي خيسا توبتون تو خنا ركوني بيخ دوغوغورا بيي دليد بيات بيتياني توبة ملي نمي لما سجي خيسا توبتون فرماني لفون زندو كما ربي توبة ديبياني استغفار بدني خيسوان هوري قبينيا وجي والقبط دينك دي وجي والقبط واي ربا واي رشوة بتي غرغري خيسا كجيبو نما قوامسو ظلمي بكتنا جرترا توبان دي بأمو قبطي جيجو خوني وانا بلانكو يوفو دمي برباكيس توبة نمر فودمتو جملا ديبونا ما برباكيس وان هوري وجي خيساو قبينيا وجي والقبطو سريسو برباكيس وقسر ربي سبحانه وتعالى تزقبي مقالتي في تزقبي هند ربنا ما في دجيجو خوني خدرات خلماني هل يمن نمودتا جرخون وانما تكو ربين كين دبرس تولي بيخون برباكيس. نبي محمد كجو صلى الله عليه وسلم إن هذه الأمة جعل عافيتها في أولها. أمتك يخان نجيني برخان تزقبين كما درتي قد أمتي أمتنا كما كتشي درا خنا إسان أكبيج وسيصيب آخرها بلاء وأمور تنكرونها. آخر أمتك يا تقوف جراتا بلان أدى أداتي في أمري نمني أفان إسين بين النبي صلى الله عليه وسلم. إذا نما وان أكسي خيسة سينا ديمنا فكات ذا الرب مخينيات سبحانه وتعالى وان كان تاسس. Rabbi subhaanahu wa ta'ala hoggaa waan akkanaa fidu nama dhugaan iimaana qabu qorachuu fi warra immoo duraanuu xarafarra dhaabbatee Rabbi gabbaru adda baasuunis as keessa jira. Warra dhugaan Rabbitti amanee fi tuni sunnaa Rabbii keenya subhaanahu wa ta'ala warra dur keessatti dabarse. ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. Warra amma dura dabrees akkana goon, rakkoo adda addaatiin isaan qaba, cinqii adda addaatiin qaba, akka gama Rabbii way waataniif. Nutinillee way waanne, rakkoon tun Rabbi irraa nu dhuftellee hin beeyne. Gizee garii namatti irkifna, yeroo garii rakkoo jirtutti irkifna, waan duniyaa tana gubbaa jiru wajji wal qabsiifne, jirullee dhabne, Rabbillee dhabne. Kana hamaanii beek, jirullee ni dhumaa irra kishoomne, Rabbillee dhabne. As keessatti mokkoraa tana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama mokkora. وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون. Ittillee bal'ifnee mokkorre, ittillee dhiphifnee mokkorre, akka gama Rabbii deebi'aniif jedhu. Laakiin deebi'anii dinniinni kun dhagayamee rakkoo kana tana keessatti namni dhugaan jabaati fi namni biroolleen adda baya. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه أبدا. Akka waliin laaqamtan kanatti Rabbi mu'mintootan dhiisu. حتى يميز الخبيث من الطيب. Callaa fi girdi, hoosaa fi gaarii hanga adda baasutti abadan Rabbiin hin dhiisu jaatu. Obboleeyyan Islaamaa, namni rakkoo tanaan rakkate, rakkoo qaalommina jireenyaatiin namni rakkate miskiina. Warra dhabaa hiyyeeyyitu hizaabara rakkoo tanaan rakkate. Yaanni isaanii itti dabale, cinqiin isaanii itti dabale, lakkuma meeshaan dabaltuur rakkoo cinqiin isaanii dabalte. Wanni bitataniin harka isaanii jiru. Alaamaan ummata tokko, ummanni tokko itti fufiinsi isaa gama durallee ummata tahee itti fufuudhaaf alaamaan isaa rahmata yoo walii godhu, rakkataa isaatiif yoo rahmata godhu, beelawaa isaa nyaachise, daaraa isaa uwwise, rakkataa isaa quba qabaate, alaamaan tun alaamaa itti fufiinsa ummata tokkooti, jireenya ummata tokkooti. Kuni ummata jidduu jiraachuu barbaachisa. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ابغوني الضعفاء, ummata lallaafaa naa barbaadaa jedhan, du'afaa naa laalaa jedhan. إنما ترزقون وتنصرون بضعفائكم. Barkattiin Rabbi isinii tumsu, sababaan Rabbi isinii tumsuuf, sababaan Rabbi isin razzaquuf, rakkataa isin keessa jiru kan, miskiina kan du'aa'ii inni Rabbi kadhatuun, kadhaa inni Rabbi kadhatuun nassaramtanii jedhan Nabi alayhi salaatu wassalaam. Tuuta tanaaf rahmata godhuu yeroo hamtuu tana keessa qajala dhageeffadhu. Yeroo hamtuu tana keessa haruma ta'eenuu haa ta'u, haruma ta'eenuu haa ta'u, waldayni gargaarsa akkana irratti hojjetu jiraatus, akka oollatti ta'us, akka afooshatti ta'us, akka dhuunfatti ta'us, akka masgiida ta'us, akka tokko tokko tanaa mudatte tana karaa barbaachisuun wajji dhaabbatuun dirqamata. Balaan tun kaatee Rabbiin gama furmaataa nu baasuudhaaf, fatanaa imtixaana keessa seenne kana keessaa bahuudhaaf tuuta tana wajjin dhaabbachuun dirqamata, haruma fedheenuu haa ta'u. Kanarratti wal gargaaruu barbaachisa. Fat ibtilaa fatanaadha, mokkoraadha. Asuma tokko nyaatee quufee, tokko immoo maaliin afaan kaadhee jiru. Cufti namaa kun huccuu isaa bareeffatee, shamiza tokkicha qabu dhiqatee oga manaa gabba'u gaarii fakkaata. Maaltu keessa isaa jira? Namni kun eega akkamii bulee? Maatiin isaa ganama kana akka jirti? Isumaa fi Rabbii isaatu beekatu. Hoggaa nama argee seeqee gammadee deema, keessi isaa immoo ni gubata. Hoggaa nama argee haala gaarii mul'isa, ammoo keessi isaanii beelaawa. Tuuta akkanaa ta nama jidduu jirtu karuma fedheenu haa ta'u, karaa ittiin gargaaruun bijjaa'uun, tuuta tana wajji dhaabbatuun dawaa rakkoo nu mudatteeti. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، واستغفروه إنه هو الغفور. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. معاشر التجار، بهذا النداء رفع المصطفى صلى الله عليه وسلم صوته فشرأبت إليه الأعناق وأحدقت نحوه الأبصار، فقال إن التجار يبعثون يوم القيامة فجارا إلا من اتقى وبر وصدق. أبليا إسلاما يا توتا دلدل توتا للبا خنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم قداسها للب. مر علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم جن أبي رافع فان رفاعة ابن رافع صحابين كبجمانكم نوما قالا بتي غرغر خنمني والقولين دقين سقلي ورا هود واسكني داملي خنا نبي عليه الصلاة والسلام نرد في جاء رفاعانكم مال ننجي يا معشر التجار يا دلدل توت دلدل توت هاجي فاشرأبت إليه الأعناق فول قام نبي ديبي أتشمد أبينمو زمن نمي لفيكم زمن نمني آياكم زمن نمني هوغنا وفي دنجيفت زمن نمني جيش نبي محمد كبج زمن قدا نمني جيش ربي خبج وهيف ديما جيشو بيخن تكاوانو سر رئيسا تكاوهيبتن وججن تكاوهيرانو الأورغان جاني فولي قمساني ديبي إجي إساني الرد ديبي وقا إسان للبا خنا للبان. فقال جاني إن التجار دلدلتوني يبعثون يوم القيامة فجارا ويا قياماني خاف من فجار أمة جلتا أمة دانقادب أمة وابلت يكم توتا تهني كافمني إلا من اتقى نما بتي غرغريسا خيست ربي صداتي ملي.